Yaa abaayee maaloo abaayee maaloo biltsiginnaa nananaro. ጉድ መጤው ጉድ መጤው ይላል ዶክተር አብዱሴ። ጉድ መጤው ጉድ መጤው። Sheer godha, sheer godha, jabaadhaati waliif daddabarsaa. Gudii dabar እኛ ስንናገር አልሰማ ባላችሁ ዛሬ ማልቀስ ጀመራችሁ ብልጽግኖቹ። Yeroo nuti isin kadhannu nu dhagahuu diddanii har'a nutti boohuun keessa maaliif barbaachise yaa warra biltsiginnaa ka jedhu Doktor Abduseen biltsiginnaatti kolfan jechuudha. Sheer godha, መሳቅ ጀመርንና jabaadhaa faffacaasaa. Sheer, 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 sheer fidaa ijoollee biltsiginnaatis. Gudii dabar ጉድ መጤው ተራራን ቀጠቀጤው jedhe ዶክተር አብዱሴን። ከባድ ነው። ይገርማል፣ ይገርማል። Ijoollee jirtu mee jabaadhaati biltsiginnoota feesbuukii kanarra jijjirtus fidaa itti kolfina jechuudha. Sittin kolfe diina koo, diina koo, biltsiginnaa koo sittin kolfe. Tabbarran bahee olin bahee gadin bahee. Oh my God, oh my God. Egaa ajandaa deemaa jiru argaa jirtu, biltsiginnaan boohicha jalqabdee jirti jechuudha. Guyyaa 3 keessa juuntaa yookiin huwaatiin daaraa gooneetiyyuu as deebinee shanee jenneetiyyuu maqaa shaneetiin Oromoo balleessina kan jedhu karoora baafataniitiyyuu lolatti seenan dheengaddaa. Ayyaa biltsiginnaa, wayi yeelloo keessan, wayi yeelloo keessan, nu yeellaasiftani, nu salphiftani, dhugaan isiniin jedha. Baguma rabbiin maqaa Oromootiin uummanni Oromoo isin faana hiriiree isin deeggaree hin qaanfatin. Guyyaa 3 keessa huwaatiin balleessinee daaraa goonee Tigraayin harka keenya galfannee koomaandi poostiidhaan bulchineetiyyuu as deebinee shanee barbadeessina, maqaa shaneetiin Oromoo barbadeessina jechuudhaaf karoora baafattan. Gaafa isin hudduu keessa isinitti shiiduu jalqabdu as deebitanii ummata Oromoo hiriira bahuudhaaf aarii guddaa keessa waan galee jiruuf. Oh my God! Er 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 ani badee, ani badee. Ummata Oromoo isa kamtu biltsiginnaadhaa hiriira bahayee jamaa. Maaliif sobuun barbaachise? Dhadhabneerra, huwaatiin hin dandeenyu. Isin nama shanee guyyaa 2 keessa barbadeessina jettanii haga yoonaatti wallaggaan naquu sodaattanii ta'antutuyyuu hiwaatii waggaa 20 meeqa hidhatee akkanatti hamma hudhaatti waraanaan of ijaaree jiru balleessuu guyyaa 3tu qofa nuu kenna. የኛ ጀግኑ መከላከያችን በ3 ቀን እጃችን አስገብተን ደግሞ መተን ሸኔን እናጠፋለን፣ ኦነግ ሸኔን እናጠፋለን jettanii dhidhiittataan turre gaafa lolatti seentanii. ከአሁን በኋላ ድርድር የለም፣ ወንጀለኞችን በፍርድ ካላቀረብን ወይ ብል an wanti baay'ee tokko isinitti qaanfadhe waan humna hin qabne የማትችሉትን ነገር ለምን ትሞክራላችሁ? Waan hin dandeenyetti maaliif galtu humna keessanii ol? Nama shanee hamma shanee jilbeenfachiisuu waggaa 2 fayyaa hudduu keessa isin dhidhiitaa hattu dadhabetu huwaatii waggaa 27 isinii wajjiniin akkasitti waa hunda saamee wotaaddaraan waraanaan akkasitti of hidhee jiru jilbeenfachiisna jettaniitu itti seentanii isin. Akkuma seentaniin fixadhaa. Oromoon hiriira isinii bahu hin jiru. Oromoo yoo hiriira bahes down down biltsiginnaa. Abiyyi must go, free Jawaar Mohammad, free Baqqalaa Garbaa jedheetiyyuu hiriira baha malee yookiin ummanni Oromoo hiriira isinii bahee biltsiginnaa wajjiniin jirra. Ummanni Oromoo dallanee jira. Lola hawaat nurratti bante makalaakiyaa keenya irratti jedhee lola bahu hin jiru. Oromoon bakka lammanittuyyuu hin dhaabbatu. Hawaatiinis hin deeggaru, biltsiginnaas deeggaru hin jiru Oromoon. Ofii keessanii fixadhaa. Kaadirootuma keessanitti uffata offisaatii, shuraaba abiyyi itti uwwisaatii, Abiyyi wajjin jirra, makalaakiyaa wajjin jirra jedhaa gabbahaa sirbaa galaa. Barreeffama isin kaleessa barreessattanu argine isin isinitti qaanfanne. Oromoo isa kamtu hiriira isinii bahayee jama? Gaafa irreechaa koronaa jira. Gaafa ummanni hiriira gabbahe rasaasaan addarra rukuttani. Gaafa ummanni maa hidhame nuuf hiikamu jedhee Oromoon gabbahee sagalee isaa dhageessifatu rasaasaan addarra rukutama, koronaadha. Gaafa isin lubbuutti huwaatu hudduu keessa isin dhiittee jennaan eddee lixxan dhabdan hiriira nuu bahuu fi ummanni Oromoo. Oromoon hiriira nuu bahuu fi kamisa sa'aatii kanatti hiriira guddaatuyyuu huwaatiin mormuudhaaf makalaakiyaa bira dhaabbachuu isaa argisiisu. Oromoon hiriira isinii bahu hin jiru. Biltsiginnaan Oromoo biratti erga tufamte waggaa 2 oli. Kana jala muraatii beekaa. Oromoo biratti biltsiginnaan erga tufamte, erga jibbamte turtee jirti. Hiriirri Oromoon isinii bahu hin jiru. Yoo hiriira bahes down down biltsiginnaa, down down Abiy. Free all of political Oromoon political jedheetiyyuu hiriira baha malee wanti tokkittiin hiriirri isinii bahamu hin jiru. Hin dhamayin Taayyee Danda'aadha, Addisuu Araggaadha. Of hin gowwoomsinaa, of hin gowwoomsinaa yaa ummata dhama'a. Hiriira Oromoon nuu bahuuf jettanii gaafa Feesbuukii keessan irratti gabbaatanii kadhaa sinuma Acaaluun dubbii fixe bar. Aboo Acaaluun dubbii fixeetiyyuu intini jedhe maal jedhe? Tigraay yookiin Wayyaaneen gaafa ummata Oromoo kana sabaaf sablammoota Itoophiyaa miitu hudduu sii Tigraayin Maqalee keessa keewwatte ummata Tigraayiif hojjetaatiyyuu ummata kaan miite. Isin eenyuun eenyutti hudduu keessan deeffattanii saba kaan miidhuudhaaf yookiin lolatti seentan? Oromoo ajjeesaa jirtu. Hayyoota nuti qabnu, nama silaa nuti isa dhageenyu, jecha isaa dhageenyu, Itoophiyaan ittiin ijaaramuu dandeessu, nama kan keenya ija keenya hiitan. Eenyuuf jecha isin deeggara Oromoon? Isinoo Oromoo rasaasaan adda keessa dhooftanii ajjeeftu. Nama Oromoon qabdu hin hiitu. Jabaa Oromoo ni balleessitu. Eenyuuf jecha isin faana dhaabbanneetiyyuu hiriira isinii baana yee jamaa? Nu ajjeesaa deebisaati jara cabsaa kaatii kottaatii immoo nu balleessaa jennee hiriira isinii baana. Yaa Oromoo dhaga'i. Shira guddaatu hiriira iftaan waamamaa jiru irratti jira. Oromoo taatee tokkoon kan kee sanarratti argamtee bilxiginnaadhaaf hiriira baata taanaan waan sirratti dhufuuf deemu taa'i xiinxali. Of cabsuudhaaf hiriira ba'aa jirta, dhugaa si himna. Sanuu immoo waan guddaa achirratti hojjechuudhaaf karoora qabattee jirti jechuudha. Achirratti eddee uummanni hiriira bahetti boombii darbuudhaan Shanee yookiin Oonegtuyyuu, Shanee yookiin immoo TPLFtu uummata irratti boombii darbe akkana godhe jedhanii siyaasan isinitti fayyadamanii uummata miskiina fixuu barbaadu jechuudha bilxiginnaan. Uummataaf garaan laaftu. Hiriira sana irratti yoo argamtanis sagalee keessan uummata hidhamee jiru, Oromoo ajjeefamaa jiru, down down bilxiginnaa jechuudhaan ala waa tokko afaan keessan irraa eeguun barbaannu. Oromoo yeroo kana qabsoonsaa diinni kokkee nu qabee jiru bilxiginnaadha malee Hawaat Maqaleetti galtee jirti. Erga buqqifamte waggaa 3f deemaatti. Injifanne Hawaatiin yookiin Wayyaaneen kufte TPLF. Diinni amma kokkee nu qabe bilxiginnaadhaa fi naafxenyaa warra sirna Minilik deebisuu jedhaaru malee wanti nuti Maqaleetti dhaynee namaa wal lolluuf hin jiru. Maqaleedhaa ka'ee diinni dhufee nu ajjeesaaru hin jiru. Diinni keenya kan amma aangoorra jiru kan na qaanfachiisu baay'ee tokko gaafa jarri deebitee abbaan ilmoon abbaadhaan arrabsitu. Ilmoon abbaa arrabsuun qiyaamaan dhiyaachuudha. Gaafa siin deebitee juuntaa warra baandaa agar shacii jettu ofii siitii amma OPDO maqaa qayyarattee bilxiginnaa ofiin jettu kun talaalaakii jaraa hin turre, ergamtuu warra Huwaat hin turre. Jaraa wajjinii mitii kan jarri ganda keessa deemanii ummata keenya hiisisaa turan, ummata keenya ajjeesisaa turan? Jaraa miti kan biraatu iyyuu dhufee inni jarri har'a ofii qulqulluu ta'anii malaakii ta'anii Huwaat akkana godhaa ture, TPLF ummata fixe jedhanii ofii qulqulluu nuti ta'uu barbaadan? Abiyyiin dabalatee Huwaatii wajjinii miti kan inni achi keessatti ummata keenya qeensa irraa buqqisaa ture piisaadhaan? Eenyu qulqulluun OPDO keessa jiraatee Huwaatiin qeeqame? Eenyu wal qeeqame? Isa kamtu seexana, isa kamtu immoo malaakii ta'eetiyyuu wal arrabsa? Jarri lammanuu diina Oromooti. OPDO yookiin bilxiginnaanis diina Oromoo, Huwaatis diina Oromoo. Nu'iif kan tolu wal ijaarree tokkummaa keenyaan qabsoo finiisuudha malee tokkoof hiriira baanee tokko irratti hintinii jechuun keenya hin barbaachisu. Abbaa filmootu wal lolaara, akkuma wal jammaranii wala ficcisiisanu hattootatu wal lolaara malee Itoophiyaa bakka hin bu'u lolli lolamaaru. Lola naafxenyaanii fi Hawaat yookiin TPLF wal lolaaru malee Oromoon ilaallatu, Sidaamaan ilaallatu, Walaayitaan ilaallatu, saba kaamuuyyuu hin laallatu lolli kun. Soba gareen lamman, hattoonni lamman abbaa fi ilmoo wal lolaa jirudha lollamma wal lolamaaru. Kanaaf hiriirri jedhamu hin jiru. Juuntoo minaamin maqaa dur inni hattoota waa ittiin hataa turan ittiin wal waamanu hadha juuntaa juuntoo achitti wal ficcisiifadhaa. Oromoon kana keessa galee dhaqee siif du'u hin jiru. Oromoon siif lolu hin jiru. Oromoon hiriira siif bahu hin jiru. Jala murii qabadhu. Oromoo isa kamtu hiriira naa ba'a jetteetiyyuu dhamaa taboo. Uummanni Oromoo dallanuudhaan ay biltsigiyyee, ay biltsiginne, ay biltsigiyyee baxaa mazzan kubbaachu badaan isinitti gadde. Goota fakkaattu gaafa guyyaa 3 keessaa harka keenya galfannaa. Juuntaa uummata saameen quufne guyyaa 3tu qofittii nutti fudhata, harka kennachiifne as deebinee Shanee balleessina. Amma maal ejjaa kadhaa uummata Oromootiin hiriira naa bahaa jechuu barbaaddarre? Maal ejjaaf isin barbaachise? Kan na dhibu immoo warri ka'abaa kun yoomuu keessisii qulqulluun ta'uu ustaazni jaraallee naan taatuwan. Gabbaateetiyyuu yaa uummata Tigraay sheekni jaraallee sheeka jaraa kanas jibbine nuti. Sheeka warra ka'abaa kanas keessi jaraantiin hin jettu. Keessi isii naafxenyaadha bar sheeka taatus dhugaan isiniin jedhaan. Ummata Tigraay hattoota isin keessa jiru qabaatii mootummaatti kennaatii ofii keessa Itoophiyaadhaaf galata guddaa oola. Hattuun hattuutti kennamee maala baasu bilxiginnaan irratti faarsuun dhumti samaa inni. Sheekni warra kaabaa kun naan ta'u dhugaan isinii himaan. Haqaan hin deemu soba irra dibaadha kan jara kaabaa kun warri sheekota ofiin jedhaman gurguddaan. የትግራይ ህዝቦች ወይ እነዚህ ጁንቶችን ለመንግስት አስረክባችሁ ለኢትዮጵያ ውለታ ዋሉ። mootummaa isa kam inni jiru mootummaa hattootatti deebisanii wal intinii jedhanii nurratti fe'uu barbaadu. Hattoonni hattootatti wal qabu achumatti wal ficcisiifatu malee naafxinyaa yookiin bilxiginnaan Oromoo irratti aangoo hin qabdu nu bulchuudhaaf humna sin qabdu wanti siin itti qabamtee itti kennamu hin jirtu lachaan sii baduu qabdi. Diinni keenya guddaan yeroo ammaa kokkee wal qabnee jiru bilxiginnaa aangoorra jirtu OPDO yookiin maqaa jijjiirratti naafxinyaa diina Oromooti kana caaluun jedhe. Har'as boris naafxinyaan diina Oromooti dhugaa isin himna. Dhugaa isinitti himna. Hadha wadaaja keenya ta'anii dhufanii hiriira naa ba'a jedhu boo hiyyeellaatu qaanii hin qabne. Ummata qaanii hin qabne dhugaan isin hima. Ummata qaanii hin qabne jechuun warra yeroo nama ajjeesu nuti baandaa agar shacii girrisaa jedhamnee waamama gaafa lubbuun itti dhufu Oromoon hiriira nuu bahuudhaaf nu bira dhaabbachuudhaaf waamicha intinii godhee hiriira bahuudhaaf. Sanuu immoo boombii irratti darbattee uummata fixxee shanee yookiin TPLF iyyuu uummata irratti boombii darbate jechuufi bara. Dhugaa isinitti himna wanta akkasii yoo hin jiru. Oromoon namni tokko Oromiyaa keessaa bilxiginnaadhaaf hiriira baanaan kaadiroota jaraatiin ala warra birriidhaan bitameen ala hiriirri bilxiginnaaf bahamu Oromiyaa keessatti hin jiru. Yoo bahames warra hidhamanii jiranuu sagalee ta'uu mootummaan amma seeraan ala aangoorra jiraate ummata keenya hidhaatti dararaaru ajjeesaaru akka aangoorraa bu'u sagalee dhageessifachuun ala daawon daawon wayyaanee daawon daawon TPLF wanta akkasii wayii hin hojjetu. Jala muraa qabadhaa. Yoo diddanii immoo naafxenyoonni Oromiyaa keessa jirtanu gabbaanee Oromiyaa keessatti haqqisna jettan waan isin irratti godhamuudhaaf taa'u teessanii ilaaluuf jirtu. Tarkaanfii Oromoon of keessaa isin qulqulleessuu fudhachuu jalqaba jechuudha. Naafxenyaan tokko Oromiyaa keessaa hiriira gabbayeetaniin bilxiginnaadhaaf sagalee ta'a jettee gada baatu tarkaanfii Oromoon fudhatu irratti boodatti gaafatamaan jaruma jechuudha. Warruma gabbayee bilxiginnaaf sagalee ta'u Oromoon naafxenyoota Oromiyaa keessaa qulqulleessuu itti fufa. Diinni Oromoo Oromiyaa keessaa ni xaragama. Naafxenyaan ni baddi bilxiginnaanis baduuf teessi. Isinis warreen amma gadi bahuudhaaf karoora qabdanu Oromiyaa keessatti gabbaanee sagalee keenya bilxiginnaaf dhageessifanna jedhaatan waa adabadhaa ta'a dhugaa isinitti himna adabadhaa ta'a Oromoon madaa qaba dhuftanii nuun tuttuqina. Shanee irratti fa hiriira bahuudhaaf gaafa waamicha gootan hin qaanfattanu Oromoon murduun shaneedha. Abaa'oo shanee irratti sagalee isaa dhageessifachuuf abaa'oo shanee mormuuf hundi keenya shaneedha. Isa kam ofirratti hiriira baha Oromoon Oromoo isa kamtu shanee irratti hiriira baha. Nu hariinuyyuu shaneedha nu hariinuyyuu abaa'oodha. Abaa'oo shanee irratti hiriira bahuudhaaf uummanni akka yeeboo naafxenyaa Oromiyaa keessaatu hiriira bahuudhaaf jedhaara yoo jettan himaa malee Oromoon ofirratti hiriira bahu hin jiru. Hundi keenya shaneedha. Shaneen maa diina keenya jennee kan hiriira baanu nuti ofirratti hiriira baanaa yaa dhamaatota. Hin gowwoomina. Oromoon shanee irratti hiriira bahus hin jiru. Oromoon bilxiginnaa hiriira bahee huwaatiinis yookiin TPLF mormus hin jiru. Diinni kan keenya amma kokkee nu qabe bilxiginnaa waan ta'eef jararratti kan hiriirri bahamuu qabu. Dhugaan jirtu kanuma. Qabadhaa. Gaafa Oromoon kan isaa dhageessifatu koronaa jira biyya jeequu fi maaloodha. Gaafa kan keessanii garuu hiriirratti isinii bahama dhamaatu. Ummata dhamaatu kana na dhibdiyan. Sanuu immoo diraamaan keessan hin dhumu. Ummata waslaattaa karaarraa qabdanii Gondar irraa funaantanii waraana TPLF iyyuu harka kennataa jira. Maaloodha jettan caammaallee ittiin geeddartanuu silaa ta'e rabbiidhaati. Ummata soba sobu bilxiginnaa diraamaan keessa yoomuuyyuu galma isiniif hin ga'u dhugaa isinitti himna. Yoomuu taanaan diraamaan bilxiginnaa galma hin ga'u. Xilayee yaamee xilahee waamee erga gaafa jechuu jalqabdanu du'aa caaluu irratti erga gaafasii diraamuma hojjetu takkaa isinii milkaa'ee hin beeku. Hattoota waan taataniif. Hattoonni bilxiginnaadha. Diraamaa miti yoo maal jettan Oromoon isin jaallachuu hin danda'u isin tufe jibbamtan Oromoo miliyoona 70 biratti. Naafxenyaa qofitiitu isin jala deemaa jirti isiinuyyuu lagizee isinitti fayyadamtee hudduu keessa isin dhiituuf. Dhugaa isinitti himna. Nafxanyaa qofittiidha kan isin jala deemaa jiru biltsiginnooti. Oromoon erga isin tufe ture waggaa lamaaf wayi. Amma falli jiru inni daadar waliif gallaa mariidhaan haadhumuu yoo barbaaddan hiiki hayyoota keenya maniidhaa jiru. Inni hiiktaa hiiki jaallattee utuu hin taane. Dirqama hiikta. Hayyoota Itoophiyaadhaaf furmaata ta'an mana hidhaa keessatti qabattee teesseetiyyuu na dhiba bar. Jawaariin mana hidhaa keessa keessa Itoophiyaa sii kamtu nagaa taatuudhaaf barbaaddi sila kan na dhibu biltsiginnaan. Ummata kamtuyyuu jawaariin mana hidhaa keessatti ilaalaa na haa deeggaru dhufee hiriira naaf bahu jetti qoyi. Maraattota qofa dhuguma nama barate amma 4 kiiloo galchina jennee nama maraate intinii galchineedha. Nama barate 4 kiiloo galfanna jennee OPDO dhuma maraattuu durii 4 kiiloo galchinee wajjin hin maraanne dhugaa isin himna. Eeboo maraattota garee maraattota na'al abu shaklakum yoomuun milkooftan gowwoonni biltsiginnaadhaa kan na dhibu an ajaja waamicha isinii godha goda raasaachuu tamalatu tufamuuf deemtu Oromiyaa keessaayis inni xaragamtu tixarragaallaachu Oromoon muuluu shaneedha shanee balaaleffatta taanaan anumatu adda keessa si dha'ee lafa si buusa dhugaan siin jedha. Baay'een biltsiginnaadha amma kunoo naafxanyaa wajjin tokko taate diinni keenya shaneedha oonegii maal hojjechuu jammarteet waan beektanu isin gowwoota. Shanee shanee jedhi Oromiyaa keessatti afaan bani Oromoon muluu shaneedha adda keerra dha'ee lafa si buusa dhugaan siima. Oromoo kan na dhibdu gowwoota biltsiginnaa wama achiitti mame juuntaa jennaan juuntaa jettee feesbuukiidhaan lafa balleessiti. Baandaa jennaan baandaa jettee feesbuukiirraa lafa balleessiti. Girrisaa jennaan girrisaa waan jedhameef hiikan beekne hoolaa hoolaa gurgurate feesbuukirra guute bar. Shaneen diina jennaan diina jetti. Mee isin wama tokko xiinxalaatii waa murteessuu danda'a yaa warra hoolotaa. Yoomuma akka namaatti yaaddu sin. Yoom akka namaatti yaaddin jedhee man ijoolleen biltsiginnaa deeggartu kun. Gowwaa bicha girrisaa giraazmaach jennaan giraazmaach jetti taayyee wajjin. Shanee jennaan shanee jetti kunoo warra feesbuukirra. Bar shanee jechuun otuu hiikasa maaliif jedhani jarri siyaasatti fayyadamanii Oromoo ittiin cabsuuf malee shaneen si'i. Har'a shaneen diina godhamee naafxanyaatu jibba malee Oromoon deebi'ee shanee jibbu hin jiru yoo obbeekta ta'e. Shaneen diina jetti naafxanyaa warra intinii wajjiniin deddeema. Obbaraame dura waa'ee siyaasa isinii boodatti galtu. Maali an kun maalii jedhaati of baraa yoo dhuguma dhiiga Oromummaa qabaattan jaraa wajjiniin juuntaa shanee baar girrisaa kana dhiisaa. Maal ummata dhama'aa qofatu biltsiginnaa deeggara gaafan jedhu waan bar ragaa wajjini. Ummata waa tokko hin beekne akkuma sangaarraa hiikee asiin surree jilba hangaateen kara baariirraan achi faffaca'e biyya hunda keessa faffaca'etu feesbuukiin namaa wal qixxeessinaan girrisaa shanee diina keenya maaloo jetti feesbuukii irraa afaan bantee intinii jala deddeemte. Namni barate maaliif iyyuu biltsiginnaan akkanatti shanee balaaleffatti kara kamiin ittiin maqaa kamii Oromootti dhoobdee ittiin Oromoo cabsuu barbaaddi jedhee xiinxala. Biltsig yookiin naafxanyaan maaliif hanga yoonaa ooneeg ooneeg jettee nu jibbiti jedhee otuu xiinxalte shaneen diina kooti shaneen maali shaneen maali jettee deebitee afaan hin jedhe. Wama shanee jedhamu kanaayyuu hin beektu bar hoolanni. Harroota bichaa walitti dachaatee masaraa keessa kan guutes feesbuukii irra kan guutes. Hoola hoola hoolaa gurguratee biyyaa bahe ka feesbuukii irraa wacu ka biyya keessa jiru na dhibaan piroofeesarri jaraallee piroofeesara injiinara kan jedhamu hoolaa bichaatu iyyuu intini hin bitate ta'ee barateetuma achi ga'e ta'ee waan isaa wallaalle warri biltsiginnaa keessaa kun. Kuma nama waan beek yoo namni bicuu si yaade ofii ibsate koomintii jala deemee wayi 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 akka kennootaatti dacha'ee wal waamee achi jalatti jedha piroofeesara injiinara ofiin jedha maqaadhaa. Hoolaa bichaa walitti dacha'e dhugaan isiniin jedha. Itoophiyaan ለዘላለም ትፈርሳለች። yoomuu Itoophiyaan Oromoodhaaf hin taane daaraa ta'uudhaaf daagim laattimallas ትፈርሳለች። Oromoon deebi'ee biyya isaanii ni ijaarrata dhugaan siin jedha. Mee ilaallagaa hiriira sin boru waammattan irratti mee mee ummata Oromoo hiriira bahee intini jedhu yookaan dhiroota warruma 700 warra birrii 700 sana gadi yaaftanii uffata itti uwwiftaniituma wayi wayi jettan malee wallaahi dhugaan isiniin jedha Oromoon qaata isin tufe biltsiginnaa hiriira bahu hin jiru. Dhamaatota bichaa. Dhamaatota bichaatu walitti taratte jechuudha. Hoolota. Namni barate tokko keessa hin jiru. Warra sartifikeettii sobaa bibbitatte qofitti. Mee dhaqaatii warruma injineera maaloo jedhaman kana ilaalaa waan jarri share godhaa ooltu. Gennoota mana intinii keessa teessee afaan distii goote goote baa jettu share godhaa oolti. Barreeffama naafxanyootaa share godhaa oolti. Oromoo shanee maaloo jedhaa arrabsaa oolti dhugaan siin jedha. Yaa Oromoo, gorsi nuti isiniif qabnu hiriirri jedhamu tokko hin jiru. Hiriira baatee booda boombiin sirratti darbame lubbuu kan kee qaalii hin wareegin biltsiginnaadhaaf jettee. Galanni ati Oromoo irraa argattus hin jiru. Biltsiginnaan diina Oromooti. Biltsiginnaaf hiriira baatee boombiin sirratti darbame hin dhumin. Siyaasa sitti fayyadamuuf hiriira si waamte malee yeroo kanatti yeroo biyyi lola keessa jirtu hiriira maaliif barbaachise mee? Hiriira maaliif sa'atii kanatti barbaachise mee? Dhugaan isiniin jedha. Akkasi galatoomaa kanuma isiniin jennaa. Hoolota maqaan jalaallee maqaa Oromoon taanetu shaneeniif maaltu maaltu jedhaa oolti galatoomaa share godha.